السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا دلالة جتو دلالة إثيوبيا وروني دلالة جتني إجولي إثيوبيا رأس كورتني راكو دلالا جرجرا كيس جيسيتا والله ربي تكتب جتو أمتا إيجا نمانيا أتي أسفتني جتو دائما بكجر جرتو أما متأيونا سيجريت أرجتانتوني إجولي أمارت والله إسي أرمني على تدربتي وفرة على تيتو أرجي كلا رافوري أول ديبسي ol seensisee nyaachisee obaasee uffata kennee fi kinoo qullaa ofii Argatanii jirtanii obboleeyyan kiyya. Obboleettiin teenya kun mucattii tana birrii baatii torbaa dhoorgatanii alatti darbachichaa jirti. Dhageettanii jirtanii yeroo baay'ee jechuudha. Isaan warra biiroo keetiitiin si madaalan. Arabdoonni jechuudha warra biiroo keetiitiin si madaalan. Isaan nama siif yaadu ta'uu yoo beekan, isaan nama si hordofu ta'uu yoo beekan, wooma tokkoonuu si miidhan. Damooza keessa dhoorgachuu miti jechaanuu daffaranii waan isiin hin jedhan jechuudha. Isin eegalee nuti garuu akka lammii Itoophiyaa karaa kasiin jiru. Akka lammii Itoophiyaa ka dallaalaan gurguramaa jiru hin jiru. Akka lammii Itoophiyaa ka gudeedamaa jiru hin jiru. Akka lammii Itoophiyaa birriin jaraa ka nyaatamaa jiru hin jiru. Akka lammii Itoophiyaa arabdoon ka damooza isaanii dhoorgatanii akka harreetti ganama galgala ergataa yeroo barbaadan ofirraa gad darban ka akka lammii kennaa rakasee hin jiru jechuudha lammiin biraa. Isin eegalee kana ka goosisaa jiru eenyu kana ka godhaa jiru eenyu dallaaltota jechuudha. Dallaala isin na hordofaa. Gaafa dalagaan naan taanis naa jijjiiraa. Gaafa damooza kiyya na dhoorgatan naaf kennisiiftii. Akka isaan narribni yoo rakkoon na qunname isaanitti himadha jettanii warra isin saba kiyyaa lammii kiyya jettanii irraa dhuftan erga jaratti isin gurgurattee booda jarri barbaadan ufajjeesaa isin jetti. Yoo isinitti bilbilattan. Gaafa isin madaamii keessaniin immoo biiroo na geessi jettanii isin geessitee gaafa isin jette jaraata birrii madaamirraa nyaatte. Madaamii ta birrii ofii kafalte. Isin fiddee rakkoo isii gaafadhu. Gaafa isin jetteen jarri rakkoo kee si gaafattee furmaata sii laatuu miti. Rakkoo keessanii furmaata sii kaa'uu miti. Isii afotti jechuudha. Isii afotti lukaan sirra deemti. Isii afotti si dhiitti. Isii afotti si kabalti. Isii afotti arraban taane siin jette sanuu afaan arabiffaatiin afaan keetiin odoon taane. Akka isiin beeytu jechuudha. Isii barsiifti jechuudha. Akkanatti ergi, akkanatti reebi, akkanatti tumi ka jedhu isii agarsiifti. Isiilleen isirraa barattee galti. Asiin kunoo argitanii jirtanii obboleeyyan kiyya. Isin wajjin si deebifti. Akkasumatti isii afotti si kabalti jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya. Warra dallaala addattaniitiin warri biyyaa baatan sanuu dallaala ganda keessan hin taane irraan biyyaa hin bayna. Dallaalli hattoonni hedduutu jira. Saamtonni hedduutu jira. Asiin mallaqa isinii ergina jedhaa ta maallaqa keessan hawaalaa isin erginadhaa nyaattu meeqa kamtu jira. Asiin yoo isin dalagaan ulfaate jettaniin barbaaddu ufajjeessita isiniin jettu meeqatu jira. Maala mucattee dalagaan ulfaatee naa jijjiirii akkanatti warraanis waliigalaa hin jiru. Warri baay'ee na qabanii jiranii. Jennaan barbaaddu ufajjeessinaan jette. Ilaala. Sabni kee akkamitti akkana siin jedha. Akkamitti akkana siin jedha. Isin nama aangoo qabu warri biiroo tun waanuu gochuu dandeessi jettanii warri isin abdattan waa takka faayidaa takkatti hin qabdu. Faayidaa takkatti faayidaan isin achi teettuuf yoo jiraate haga isin gurgurattee birrii madaamirraa fudhattuuf. Waan biraa faayidaa takka hin qabdu. Guyyaa isin biraa baatanii mana madaamii seentanii birriin namitti harka isaanii gaherraa jarri nama biraati. Nama isin gaafa duraa beektan sanii miti jechuudha. Kana sirriitti beekuu qabdan. Yooma ta'eeyyuu nama ganda keessanii ta'uu qaba.
nama maatiin keessaniif maatiin isa ija keessa wallaalu ta'uu qabu doo rakkoon isinirra ga'e. Malee dallaaluma ta'eef afaan isin sobaniif haga isin dhuftanii afaan isin soban osoo kiffiyyaanuu nuun geenne isin jettaniini kiffiyyaayyu nuu qannasa doo jettaniini ka biyyarraa dhuftaniin asitti isin gurgurachuuf isinii qannasan. Ka hafe booda hojjettee nuu kafalta rakkoon qabu jedhanii isin attaallalanii afaan isinitti tolanii afaan daa'ima godhanii haga isin gurguratanii nama isin gargaaru fakkaachuu danda'an. Garuu jechuudha gaafa birriin harka isaanii ga'e isaan nama biraati. Osoo birriin harka isaanii ga'uu baate iyyuu atuuyyuu dalagaayyuu dhabdee biiroo isaanirra turte jechuudha. Manuma isaan ati bultu saniif bishaanuma si obaasaniif midhaanuma sii kennan saniif sitti jijjiiraman gaafa ati hojii galte kasirraa kafalatan hedduutu jira jechuudha. Kana beekaa ijoolleen keenya. Saba kiyyaa sabni kiyya akka obboleessa kiyyaati akka obboleettii tiyyaati wanni jedhamu hin jiru biyya namaa kana keessatti. Hunduu wal ciratee wal gurguratee wal boccoqee jiraachuu barbaada. Kanaaf ka miidhamaa jirummoo ijoollee keenya miskiina kan nama isaan bira dhaabbatu hin qabne rabbii isaanii malee jarri jidduu kanatti waa hedduun miidhamaa jiran jechuudha. Waa hedduun damooza isaaniitiin miidhamaa jiran. Reebamanii qaama isaaniitiin miidhamaa jiran. Jeeqamanii sammuu isaaniitiin miidhamaa jiran. Jarri jidduu kanatti nagayaan birrii nyaattee teettii jechuudha. Namni isaan gaafatu hin jiru. Kun gurguramee kun akkuma argita mucayyoo dheengadde gurgurattee sodaachiftee ani biyyattiin akkana ta'e dhufe malee biyya arabaatitti miti jedhi jettee mucattiin afaan lama haasayaa asitti mana Mubaarakitti asitti ulfaa'e jettiin achi mana mucaa Amaariffa haasa'uutitti Abirish Qeeraa jedhamu sanitti immoo ani biyyattiin ulfaa'e dhufe jettiin amma gadeetti kaleessa galgalaan dhaga'ee jira. Sodaachisanii mucattii tan afaan lama haasofti jechuudha mucattiin. Takka biyya ulfaa'etti takka arabana gudeetti wannummaan isin jettu isin hin galu. Kun immoo sodaachisaa dallaaltitti isii wajjin jirtuuti jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa waa hedduutu isin mudata yeroo biyyarraa baatan nama irraan baatan san laalladhaan isiniin jedha. Haguma san nama ganda keessanii yoo ta'e nama maatiin keessanii maatiin isaa ija keessa wallaalu yoo ta'e haguma san xiqqoo ni sodaata jechuudha. Hagas hunda waa isin gochuu maallaqa keessan akka isin dhoorgatan arabni akka isin dhoorgattu gochuu hagas hunda hin danda'u jechuudha. Kanaaf haguma san xiqqoo wayyaadha nama ganda keessanii yoo ta'e nama naannoo keessanii yoo ta'e. Kanaaf nama argitaniif tiktookii irraa laaltanii isinuma sobaniif kaatanii biyyaan baay'inaan isinii jedha obboleeyyan kiyyaa yeroo biyyaa baatan waa hedduutu isinirra gahaa isin miskiina ka afaan hin beekne reefuu biyyaaf haarayaa ka warra hojii dubbattanii walii galuu hin dandeenye. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa namni warra hojii walii galu araba hojii walii galu warra cakkaanii ta'e warra namatti hocu ta'e warra nama azzabu ta'e dalagaanuu yoo dubbachuu dandeesse ittiin walii galti jechuudha. Hin yaalta jechuudha haga tokko isaan walii galuuf haga tokko isaanis akkasiif beekan gochuuf hin yaalta jechuudha. Garuu haga afaan barattan immoo waa hedduutu isin rakkisa waan ta'eef kanaaf obboleeyyan kiyyaa namarraan baatan laalladhaa eeggadhaan isiniin jedha.